Ayyuhal ikhwatul kiraam, faayidaan nuti mallattoo qiyaamaa dubbachurraa argannu maali? Namni kamuu waan hojjaturraa, waan dubbaturraa, waan ta'aburraa faayidaa argata. Faayidaa barbaada. Sagantaa kana dubbachuun maaliif barbaachisee dubbanne jirra. Garuu faayidaan akka dhuunfaatti ta'e akka hawaasaatti, akka waliigalaatti namni irraa argatu maali? Fuuldurri addunyaa kanaa cinqaa fi rakkoo gurguddatu si eeggata. Achuma keessa immoo nasriin tumsi Rabbii warroonni har'a Islaama mataa gadi qaban gaafa isaan mataa gad qabatanis akka dhufu achi keessa mul'ata. Garuu hedduun namaa mata duree kana maaliif haasoftan jedha. Fuuldura keenya golgoleessuudha jedha. Fuuldurri keenya akka dukkanaa'u godhuudhaaf jedha. Walaakin haadha baaxil dogongora kun. Tokkoffaan mallattoo qiyaamaa dubbachurraa bu'aan nu argannu taxqiiqul iimaani bilghaybi. Ghaybatti amanuu ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti mu'mintoota ittiin faarse. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata. Warra ghaybatti yookiin fagotti amanu, waan dhukataa, waan fagoo jirutti amanu jedhee faarse Rabbi mu'mintoota. Mu'minummaan namaa kan ifa galuun, kan ifa bahuun, kan mirkanaa'uun ghayba akkanaatti wayita amananiidha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, Rasuulli Rabbi akkana jedhan: Umirtu an uqaatila annaas, ilma namaatti loluu, ilma namaatti duuluu ajajameetiin jira jedha Rasuulli. Hattaa yashhaduu an laa ilaaha illa Allah wa annii rasuulullah. Haga haqaan gabbaramaan gooftaa ardiif samii uume tokkocha arshii gubbaa jiru san anis ergamaa isaa tahuu haga mirkaneessanitti, haga salaatanii zakaa kennanitti ilma namaatiin loluu ajajamee jira jedha Rasuulli Rabbii. Gaafa shahadaa kanatti amanan, salaata dhaabanii zakaa kennan, qabeenya isaaniitiif lubbuu isaaniillee gara hin taaneef akka hin taanetti akka hin qisaasamne ofirraa ittisanii jiran jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gaybatti amanuun ruknun min arkaanil iimaani sitta. Arkaana iimaanaa jahan keessa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir. Guyyaa xumurattillee amanuun iimaana irraa waan ta'eef tokkoffaa ciminna iimaana keenyaa jabeeffachuuf sagantaa kana dubbachuun barbaachisa. Inni lammaffaa lubbuu ofii qopheessuudha guyyaa jabaa saniif. Yeroo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam alaamaa qiyaamaa kun mul'atee kanatti kanatu aana. Erga sun mul'ate kanatu aana. Gaafa sun mul'ate kanatu akkas taha. Yeroo kun dhihaatu addunyaan diigamuu dhihaatte wayita Rasuulli Rabbii jedhan wayita kana agartu qalbiin kee aakiraaf qophaa'a. Hadiisa tokko keessa Rasuulli Rabbii akkana jedhan. Lan tadhaba addunyaa, addunyaan tuni diigamtee hin deemtu jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Haga sujuudni mu'mintichi bu'u, mu'minni tokko sujuudni inni bu'u khayrun min addunyaa wamaa fiihaa, addunyaa tanaaf waan addunyaa tana keessa jiru isaa caalutti jechuun sujuudni takkittiin wanni addunyaa fi addunyaa guutuu walitti qabatu sujuuda tokkoon hin tilmaamamne, mu'minni hin tilmaamne, guyyaan sun dhufa malee hin oolu jedhan. Yeroo mallattoolee kana argu ilmi namaa waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura lafa kaahe yeroo argu qalbiin isaa aakiraa itti deemaa jiru saniif qophaa'a. Qalbii namaa qopheessulleen mallattoo kanarraa bu'aa tokko. Inni sadaffaadha. Jabeenna dhugaa Islaamummaan tun qabdu, amantiin nuti irra jirru kun amantii haqaa tahuu mirkaneessa. Jechuun waan Nabi Muhammad waggaa 1400 dura himan, waan Rabbiin asiin dura dubbatee lafaa qabu, yeroo har'a qabatamaan duniyaa gubbatti harkaan qabattee, gurraan dhageette, ijaan argitu, dhuguma nabiyyichi sun nabiyyii dhugaa, amantiin kun amantii dhugaa tahuuti. Of duratti mallattoolee qabatamaan har'a keessa jiru ta alaamaa qiyaamaa kan mul'atee dabre dubbachuun keenna waan hin oolle. Amantiin kun amantii hagam dhugaadhaan deemu akka tahe mirkaneessuufis sagantaa kana dubbachuun in barbaachisa. Inni afraffaa ammoo bu'aan sagantaa alaamaa qiyaamaa barachuuf dhageeffachuu yookiin hubachuu irraa argannu mas'alaa yookiin gaafiiwwan hedduu ummata Islaamaatitti cinqaa taatu kan yeroo Rasuulli Rabbii mallattoo san himan keessatti dubbii kanaaf furmaata kaayan. Fakkeenyaa isinii kaa'a. Gaafa Dajjaal bahu addunyaan tun in jijjiiramti. Yeroo Dajjaal gaafa awwala inni bahu guyyaan tokko waggaa tokko dheerata jedha Rasuulli Rabbi. Aduun asiin baatee deemtee gadi dhihuuf dhihuudhaaf addunyaan aduun guyyaa 365 yookiin 66 gaafata. Guyyaa kana keessa sahaabaan Rasuula Rabbii gaafatan, Yaa Rasuulallah, salaanni guyyaa tokkoo nu gahamu akkam goona jedhanii. Jechuun aduun guyyaa tokko, guyyaa tokko, guyyaa lama jechuuf guyyaa tokko aduun hin dhiine. Aduun immoo guyyaa tokko jechuuf waggaa tokko turtii guyyaa 365. Sila kana keessa subii salaannee wayta ji'a jaha aduun qixxee samii kana geettu zuhrii salaanna moo? Akkam goona atakfiina salaatu yawmin salaanni guyyaa tokkoo gaaf san nu gahaa yaa Rasuulallah jetteen sahabaan. Laa uqduruu lahu qadra shilligaatiin salaataa jedha Rasuuli Rabbii. Tilmaamaa sa'aatii duraan asritti salaattan san zuhrii salaatanii hagam takka zuhri irraa asriin akka turu kama duraan salaattan san tilmaamaa sa'aati san sa'aati shallaydan saniin salaata mee isin gaafadha dubbii tana rasuulli rabbi osoo himuu baatanii akkasi shilligaa salaata jechuu osoo baatanii waggaa tokko guutuu salaata shan qofa salaanna jechuu dubbii hagana tokko islaama dhamaasuu deemu dubbiin hagana gahu furmaata akka qabus as keessa arganna san qofaa miti. Nabiyallaahi Ciisaan gaafa samiirraa bu'u ummata kana keessatti aakiru zamaan gaafa dajjaal bahu bu'u san hojiiwwan inni dachee kana dalagu keessaa tokko karkarroo fixa. Karkarroo fixa. Booyyee jechuu booyyee fixa. Inni biroo masqalallee hin caccabsa. Inni biroo gibirallee hin dhiisa jedha rasuulli. Jechuun gadaa rasuula rabbii rasuulli biyya tokko waraanaaf hoyte deeman Mallattoo sadii ka'aniif. Gaafii sadii, filannoo sadii. Tokko, Islaamummaa qeebaluu. Didan gibira kafaluu. Didan sayfiidha. Nama Islaamummaa qeebaluu dide Rasuulli Rabbii gibira irraa fuudhaa turan. Nabi Iisaan gaafa dhufu gibira kana hin fuudhu illa al-Islaam. Islaamummaa malee hin qeebalu. Dubbii tana osoo Rasuulli Rabbii Nabi Iisaa yoo dhufu akkas godha. Isaa ajajama jala deema. Dubbii inni deemuun jechuu ajaja ummata Muhammad keessatti hojjeta waan ta'eef osoo jechuu baatanii yeroo san fitnaan uumamuu danda'a. Gaafiiwwan gurguddaa ummata Islaamaa dhamaasu hedduufis furmaanni akka as keessa jiru barachuuf qalbii ilma namaa qopheessuuf qalbii qopheessuu jechuun tan jalqaba jenne sun aakiraaf qopheessuu keessa jira. Qalbii namaa kana jaalala duniyaa keessaa baasanii qopheessuu dubbannee bira dabarre. Asitti kan an baanu inni qalbii qopheessu jedhu balaa takka dhufaa jirti yoo dhageette irra balaa takka akka isiin dhufaa jirtu yoo dhagahi yoo dhufte musiibaan isiin sitti buuftu gargari. Balaa takka dhufaa jirti yoo dhageette akka itti jalaa ba'atu akka itti jalaa miliixu mala laallatta fala laallatta. Balaa takka osoo isiin akka isiin dhufaa jirtu waa tokko hin dhagahin gaafa sirra buute daaraa wajjin taata. Kanaafis balaan gurguddaan addunyaa kana mudachuu deemu rakkoon qormaanni gurguddaan akka mudachuu deemu Rasuulli Rabbii waan himaniif himanii qofa hin dhiifne furmaata isaallee waan lafa kaa'aniif akka itti jalaa miliqnu akka itti jalaa baanu dajjaaliin jalaa akkamitti najaa bahuu dandeenya. Ya'ajuujii ma'ajuujii loluun danda'ama. Gaaf Nabiyallaahi Iisaan dhufe akkam isa wajjin deemna. Raammoo bineensa guddicha bahee nama wajjin haasahu san akkamitti kayfa nata'aamalu ma'a akkamitti wajjin deemna akkam goona waan ta'us balaa kana guutuufis rasuuli rabbii furmaata lafa kaa'anii waan jiraniif as keessallee barumsa guddatu jira. Ammas bu'aa mallattoo alaamaa qiyaamaa barachuu of keessaa qabu keessaa tokko ishbaa'u ragbatil insaan Fedhii uumamaan ilmi namaa waan irraa fagaateef, waan jalaa dhukate barachuu fi hubachuu barbaadu san guutuufi. Ilmi namaa uumamatti waan isarraa fagoo jiru beekuu barbaada. Waan isarraa dhukate arguu barbaada ilmi namaa uumamatti. Sababa san hedduun namaa sihirii, falfala, warra waa raagu, barjee kana fayyadamee waan isarraa dhukate eenyu akka badii itti dalagaa jiru, musiibaan akkasii bara kana akkamitti akka mudachuu deemtu, maaltu biyya tana tuquu deema jedhanii barjee gargaraa shayaaxiina jinniidhaan gargaarsifatanii wantoota akkasii san dalagan. Islaamummaan karaa kana yoo haraama godhellee karaa sahiihaan karaa Qur'aanaa fi hadiisa Rasuula Rabbiitiin uumamatti waan ilmi namaa uumamaan fedhu kana guutuufis karaa banee jira. As keessatti Waan uf duratti dachee tana mudatu deemu, dhuunfaa keetii waan si mudachuu deemu, yeroo ruuhiin si keessaa baaturraa, yeroo malakul mawti si dhufurraa, waytee fuudhanii janaaza kee dhiqan, janaaza kee ceekurratti baatanii qabrii fidan, qabrii keessatti waan ati taatu akka dhuunfaa keetitti islaamummaan si himee jira. Akka addunyaatittis addunyaan kun gaafa diigamuu deemu, xumurratti wayta dhiyaachuuf deemu maaltu itti mudata? Maaltu argama? Maaltu addunyaa kanarratti mul'ataa? Ifaan ifatti baasee uumamaan fedhii ilmi namaa qabu sanis guutee jira. Inni biroo ammas mallattoolee alaamaa qiyaamaa barachuu dhimma kanarraa wanti nu argannu fathu baabil amal balbala yookiin foddaa abdii qalbii har'a abdii fixattetti banu. Har'a yoo ati ilaaltu Israa'el biyya sanii Falasxiinii nyaatti. Warri Raashiyaa Suuriyaa nyaata Bashaar al-Asadii wajji. Dachee hundatti Islaamatu dhiin isaa gan dhangala'a. Dachee hundatti Islaamatu uffata. Isatu tumama. Isa biyyaa ba'a. Isatu hidhama. Qabeenya isatu irraa saamama. Yeroo har'a taa'ee ilmaan teenna ijoolleen dhalatan namni amma lubbuun jiru dhimma hagana gahu musiibaa hagana geettu Islaama buute itti laalu abdii kutata. Fedhiin keessatti du'a. Hamilee isaatu qabbanaa'a. Garuu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaan tokko guyyaa Islaamni har'a boohe kun imimmaan haqatu. Guyyaa Islaamni har'a mataa qaqqabate kun mataa ol qabatu. Guyyaa Islaamni har'a caphee laafee duubatti hafee addunyaan tuffatte gaaf tokko dura bu'ee addunyaa tana hoogganu akka dhufuuf deemu yeroo himan qalbii namaa keessatti firee abdii facaasanii qalbii namaa keessatti fedhiin akka margu godhuudha. Duulli gargaraa Islaama irratti miidiyaadhaan, diinagdeedhaan, karaa xiinsammuutiin, guddisa ilmaaniitiin, duula kallattii gargaraatiin seenaa faaluu, seenaa awwaaluu, ilaalcha nu Islaamummaa qabnu dogongorsuu, ilaalcha micciiruu, Islaamummaa akka nu jibbinu duula nutti gaggeeffame, duula shahwaa, duula shubhaa, aqiidaa teenya nu harkaa waliin dhahuu, aqiidaa gargaraa wal keessa faaluu, shahwaadhaan shabaaba keenya fedhii gargaraatiin itti duulanii duulli har'a Islaama gubbatti mudatu, Islaama har'a mudataa jiru. Jecha tokko dubbachuun barbaada. Yahudarraa tokko waan jedhe, dargaggeessa ummata Islaamaa, ummata Muhammad jallisuu yoo barbaanne boombii 1000 fayyadamuun bu'aa nuun qabu jedhe. Dubartii qullaa deemtu takkittii fi biiraa birciqqoo takkaatu gaha jedhe shabaaba ummata Islaamaa Islaamummaa keessaa baasuuf. Har'a duulli nurra gaggeeffamaa jiru duula sanii. Fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Har'a qalbii abdii kutattee ofirraa sabbartee janaaza uffata uffatee deemu. Har'a booda nu Ameerikaadhaan hin qixxoofnu. Har'a booda nuti Raashiyaatti hin dhihaannu. Amma booda akka Chaayinaan taanu jedhee Islaam har'a garaa muratee abdii kutate kanas gaafa Yahudaan muka duubatti illee dhukattee muyni yaa Muslim haadhaa Yahudiyyu waraa'ii ta'aala faqtulhu kottu ajjeesi gaafa inni jedhu gaafa Yahudaa dacheen tun itti dhiphattu gaafa warra har'a mataa nu cabse har'a dhiiga nu keessaa gad naqe har'a ilmaan keenna irraa biyyaa nu baasee addunyaa tana guutuu Islaama itti golgoleesse kana gaafni isaan saalfatan akka dhufuu deemu Rasuulli Rabbii mallattoolee qiyaamaa kana keessatti yeroo himan abdiin keenyas akka cimu deebi'ee safhaan peejiin abdiin Rabbi irraa qabnu akka haaroomu keessaa mul'ata. Daawwattoota keenya, sagantaan kun sagantaa bal'aadha. Kuni kutaa duraati. Sagantaa kana keessatti waan beekuun dirqama ta'u waliif himnee jirra. Kanatti aansuudhaan xumura irratti alaamaa qiyaamaa kun maqootii gargaraa qaba. Alaamaatas hin jedhama. Ashraaxallee hin jedhama. Aayaatas hin jedhama. Amaaraat, alaamaat, ashraax, alaamaat. Kun hundi isaatuu akka afaan keenyaatti hiika tokkocha kenna. Mallattoo jala bultii alaamaa qiyaamaa wayita dhihaattu. Alaamaan qiyaamaa bakka lamatti qoodan ulamaan Islaamaa. Sugraa wa kubra. Alaamaa qiyaamaa xixinnaa fi alaamaa qiyaamaa gurguddaa jedhan. Qoodinsi kun hadiisaanillee dhufuu baatu ulamaa'ni hordoffii seerlugaa Arabii hordofuudhaan bakka lamatti qoodanii jiran. Alaamaan qiyaamaa sugra yookiin xixinnoo ta jenne tun bakka sadiitti qoodamti. Alaamaa qiyaamaa mul'attee dabarte ka seenaan himu. Ka Rasuulli Rabbii himan mul'atte dhukatte dabarte seenaan guyyaan isii xumurameera. Alaamaan lammaffaan alaamaa qiyaamaa xixiqqaa keessaa lammaffaan kan har'a mul'attee wajjin jirru keessa deemu argaa jirru dhagahaa jirru duniyaa har'a keessa jirru keessa waliin jirru alaamaa qiyaamaa har'a mul'attee jirtu. Isiin sadaffaan alaamaa qiyaamaa xixiqqarraa tan hanga yoonaa haga guyyaa har'aatti mul'atin of duratti mudachuu deemu. Alaamaan qiyaamaa gurguddaan immoo tokkochuma qoodama. Suni kan reef dubbanne Nabiyallaahi Iisaan bu'uu, Dajjaal bahuu, mallattooleen alaamaa qiyaamaa lamaan kanatti dubbatama. Ammoo assaa'a qiyaamaan maaliif assaa'a jedhamte? Saa'a jechuun akka afaan Arabiitti juz'un min ajzaa'i leyli wan nahaar. Murna yookiin jecha yookiin sa'aatii muraasa sa'aatiiwwan halkanii guyyarraa ta'an tokko keessaa saa'a jedhama akkuma afaan keenyatti illee beekamu akka afaan Arabaatti jechuun. Akka afaan shari'aan ittiin murteesse afaan shari'aa ittiin hiikutti immoo alwaqtu alladhii taquumu fiihi alqiyaama yeroo guyyaan qiyaamaa buutu san yeroo qiyaamaan buutu saniin saa'a jedhamti. Wanni saa'a jedhamteef isitu sa'a takka keessatti addunyaa kana guutuu diigaafi. Yeroo san addunyaan kun yeroo takkatti yaxxaribul kawun addunyaan kun guutuu itti garagalee daaraa ta'u fi saa'a. Li'annahaa tufaaji'u nnaasa fi saa'a sa'aatii keessatti sa'a takka keessatti addunyaa kana guutuu tasa itti dhuftee bisayhatin waahida iyyaansa tokkochaan addunyaan kun diigama. Kanaaf saa'a jedhamte. Obboleewwan kiyya asiin dura mul'atee jira. Alaamaan gurguddaan Rasuul Rabbii himan alaamaan qiyaamaa xixiqqaan kan sammuu keenyatti gaafii uumu hedduutu mul'ate. Alaamaa qiyaamaa of duratti mul'achuu deemu hedduutu jira. Maal akka tahan kan mul'atee dabre maali? Alaamaan qiyaamaa xixiqqaan yeroo jalqabaaf dachee tana gubbaa mul'ate maali? Alaamaan qiyaamaa guddaan addunyaa tana gubbaa xumurratti mul'atu maali? Maaltu addunyaa kana gubbaa jira? Har'a alaamaan qiyaamaa naannoo keenya jiru, mana keenya keessa jiru jira. Maali laata?